Harka fuunee hordoftootaa fi dhaggeeffattoota chaayinaal Fuwaad Shawuu jalatti argamtan nageenyi keenya bakka jirtan maratti isin bira haa ga'u jedha. Itti aansuudhaan ergaa ayyoon keessan ilma sheef ergitee isin biraan gahuuf dhihaannee jirra. Ergaa ayyoon ilma sheef ergite. Dhala koo ganamaa mucaa koo isa dhiiraa dhaba koof baqattee ana dhala kee dagattee dhufuullee na biraa nan dhufa naan jettee waadaa na galcheettee tokkittii hoolaa koo na duraa gurgurtee biyya alaabaati maaloo maalumaaf na dagattee ofii dhufa ooltee maaf na irraanfattee ofii kee guddattee bakka namaa geessee waadaa durnaaf galtee har'ammoo eessa keessee haadha kee tokkittii gola namaa keessee ni gammaddaa laataa soofaa kee irra teessee dugdatti si baadheen kadhee si guddisee ofii moofaa uffadheen daaree si tuffisee bornaaf darba jedheen dafqee si barsiisee waaqni koos nan ganne iyya koo dhagahee silxaana guddaarraa ol fuudhee si kaa'ee anis nan gammade waa'ee kee dhaga'ee gola ormaa taa'uu har'a gaana gahee jedhee tan dhaaddadhe lafarraa ol ka'ee iyyeetan si waama yaa ilma koo jedhee iyyeetan si waama yaa ilma koo jedhee garuu siin dawwalaa jettee ana sammuu na haatte otoo naa bilbilte sagaleen kee naaf minaanii akkana naan jettee niitii koo na dhowwee dhufuu hin danda'u hanga niitii koo immoo eenyuyyuu naan gahu bakkuma jirtutti nagaa siif haa ta'u jettee natti himte dhaamsa kees nagaheera dhaamsa kee isa dhumaa anaanis na gootii nama warra gumaa guyyaa rabbi jedhee walumaa agarraa ana achuman jira bakkuma kaleessaa kosii namaa haxaa'een bula achuma keessaa adaraa dhala koo har'allee yoo haftee niitii kee dhageessee awwaala koo hin hafin gaafa yeroon geesse angaruu sin hawwaa hanga umuriin koo teessee ati garuu baguma fuute warra kee wal geessee garuu yaa ilma koo ani dulloomeera yaa rabbi yaa allaas jedhee du'aayii siif kadheera kan haadha kee jaallattu sheer laayik walitti godhaa sagaleen kan isinii waliin ture ani Naymaar Fuwaad.